Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota Obsii YouTube, nageenyi badhaadhaa fayyaa keessanii? Nagaa kootii, galata Rabbii. Isinis akka nagaa taatanii abdiin qabaa. Bakkee jirtanitti nageenyi Rabbii isiniif haa baay'atu. Nagaa kootii, galata Waaqayyo isiniin jedha. Har'a viidiyoo tokko qabadhee isinii dhufee. Innis maal yoo jettani, bishaanii viidiyoo darbe irratti isinitti agarsiise, har'a immoo akka itti hojjedhu isinitti agarsiisa. Afaanii innaa maal maal qopheeffadhe na roozmarii yookiin immoo sigaa maxabashaa kan jennu sani, maxabashaa jechuudha. Kan foon gizee xabbasan keessa godhanii, namni hin beekne hin jiru. Innaa firiijii keessa sila taa'eef gurraacha'e. Qurunfudiidha wayin bismaara jechuudha. Baala kana maqaa isaa naan qabamu isinitti himee turenna, qarafa jechuudha. Qarafa viidiyoo darbarratti itti makne, garuu amma itti makuu barbaada isinii jedha. Qarafaadha, qurunfudii, qurunfudiin baay'eedha. Innaa akkanatti qopheeffadhee, bishaan qopheeffadhee jechuudha. Bishaan qulqulluu isaa walitti naqee amma dafutti eegaa jechuudha. Maaliif isa kana baala isaa silarra wannoo jedhuufu isaan kana walii naqee. Maaliifin baay'ee bareedaadha mataa keenya fi saanyidha sin jedha. Baay'ee namatti tolaa, mataa keenya yaasuun bubuqqisu baay'ee bareedaadha, fayyadamaadha akkanatti. Maaliifin foolii mataa abishii sitti makuu hin danda'ama, abishii akkana. Abishiin immoo kun mataa keenyatti biifnee buluu hin dandeenya. Abishii yoo itti nan'e fooliin abishii namatti hin tolu. Yaani yookaan ganama dibatanii galgala yoo dhiqatan akkas wayya malee, abishiin foolisa dibannee rafuudhaaf namatti hin tolu. Amma kana ofitti mataa keenyatti biifne madada isaatitti jechuudha. Na muka muka isaatti hin gashu, baala isaa irraa maaxee fayyadamaa jechuudha. Na akkana gaazirra godhee, gaazii amma inni dafutti jechuudha. Amma akka gaariitti kan takattafutti egaa kan takattakee amma halluu fidutti jechuudha. Bishaan baay'ee itti naqee, bishaan kun kan takattakee amma xiqqaatutti daqiiqaa 5 isaa ol jechuudha. Amma daqiiqaa 10 kan takattakee akka gaariitti ol gahee gizee isaan irraa baasaa jechuudha. Maaliif baay'ee bareedaadha. Gosa baay'ee qaba mataa keenya, fooli isaa baay'ee bareedaadha. Keessattuu qurunfudiin baay'ee bareedaadha, fooliin isaa namatti tola. Isiniin jedha, mataa keenyaaf baay'ee baay'ee bareeda, fayyadama. Keessattuu ijoollee warroonni mataan keessan bubuqqa'ee sin rakkisu. Ho'a kanan baay'ee mataan namarraa buqqa'an ciccita. Mataa keenya jalaa haga baddaatti dibnee rignee quxurxurii dha'uu haga dandeenyu, yookaan immoo bakkee lama bakkee sadii ishimuu jechuudha. Walitti qabnee jechuudha. Na akkasiidha. Warri dhiiras dibachuu dandeessu. Maaliif mataan tokko tokko hin bubuqqaa sila ta'eefu. Tantakatakaa jira amma baay'ee bishaan bishaan argitanii bakkee kana naqee asitti jechuudha. Bakkee waan qirsiisaatitti mul'ata inni baay'ee tantakattakee jechuudha. Amma baay'ee sila tantakattakeefu. Baay'ee kararii bareeda fide. Annaa amma akkanumatti xiqqoo akkanumatti xiqqoo qorri mi'a qadaadduu qabu keessa godhee qadaadee ol ka'a jechuudha. Maaliifin arran dibadhu guyyaa torbee tokko kun guyyaa afuriin booda mataa koo dibadhaa jechuudha. Baay'ee halluu isaa argitanii baay'ee bareeda ta'e. Na akkasii baay'ee bishaan annoodha. Bishaan itti hin daballe sumatu tantakattakee bishaan baay'ee itti naqne baddaa irratti dabaluurra baay'ee itti naqne tantakattakee wajjumaan innuu xiqqaata jechuudha. Wannoo ta'e jechuudha. Halluu isaa baay'ee bareedaa fi fooli isaatu namatti tola. Baay'ee bareedaadha isiniin jedha. Mataa keenya baay'ee bareedaadha. Mataa keenya ijoollee bakka keessattuu ijoollee bubuqqa'ee ciccitee mataan keenya fuulduraan hin ciccita yeroo hunda bishaanii hin buqqa'aa yaa'a. Naa baay'ee bareedaadha. Fayyadamaa isiniin jedha. Baay'ee bareedaadha. Namatti tola. Isiniin jedha daawwattoota kiyyaa. Yaa qorroo yoo qorre mi'a keessatti naqeen qadaadee ol kaa'a. Akkanumatti wannoo isaa keessaa osoo hin naqin bishaan isaa bichaa osoo hin taane walumatti madadaa isaa jechuudha. Akkanumatti walitti naqee ol kaa'a. Osoo keessaa gadi hin naqin jechuudha walumaan bishaan wajjin ol kaa'a. Kazaan guyyaa afuriin booda axallalee dibadhaa jechuudha. Naa akkas isiniin jedha. Baay'ee bareeda fayyadama isiniin jedha mataa keenyaaf bareedadha. Viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaata. Yoo jaallattan laayikii godhaa. Warroonni immoo viidiyoo kiyyaaf haaraa taatan sabskraayibii godhaa. Yaada keessaniif komantii naa barreessaa na jajjabeessaa isiniin jedha. Warroonni dandeechan immoo sheer naaf godhaa viidiyoo kiyya. Isinan jaalladha. Fayyaa ta'aa. Horaa bulaa. Chaaw chaaw.